Gorsa bareedduu fi qabxii 17 of keessaa qabdu siniif gala jedhee yaada. Tokkoffaan, namoonni hedduun gorsa yoo fudhataniyyuu kanneen itti fayyadaman nama beekaadha. Lammaffaan, sababa teessee ilaaltuuf namoonni gurguddaa sitti fakkaachuu danda'u. Kanaafuu ka'iitii ilaali, namni kamuu sin caalu jecha warra Ingiliziiti. Sadaffaan, ifa arguuf dukkana halkanii dabarsuun dirqama. Arfaffaa, kaleessaaf gaabbuu fi boruuf dhiphachuun guyyaa har'aa of jalaa balleessuudha. Shanaffaa, cabbii caala yoo addaateyyuu, urjii caala yoo qulqulloofteyyuu ceephoo namaa jalaa ba'uu hin dandeessu. Jahaffaan, addunyaa kanaa jechi ibsu hin jiru jecha warra Morookooti. Torbaffaa, nama carraa qabu galaanatti yoo darbattellee qurxummii afaanitti qabatee ba'a jecha warra Arabaati. Saddeettaffaan, namni suuta deemu dafee bakka yaade ga'a jecha warra Chaayinaati. Salgaffaan, daandii bakka yaadde si geessitu osoo hin beekin adeemsa hin jalqabin jecha warra Ingiliziiti. Kurnaffaa, namni waan hundumaa hawwu nama guddaadha. Namni waan argachuu danda'u qofa hawwu garuu nama ogeessa jecha warra Aayilaandi. 11ffaan, namni dogoggora isaa mul'isee himatu akka nama kosii manaa haruuti. 12ffaa, nama tokko dogoggora irraa deebisuun hojii guddaadha. Dogoggora isaa arganii tuffachuun garuu doofummaadha. 13ffaa, namni hammuma gammachuuf of qopheesse qofa gammada. 14ffaa, namoota birootiif hin yaannu yoo taane, waan namaaf gochuu dandeenyu yoo dhiifne akka nama burqaa gammachuu tokko gogseetti ilaali. 15ffaan, gammachuu fi shittoon wal fakkaatu. Osoo namaaf biifaa jirtuu ofiifis urgeeffatta. 16ffaa, maallaqni nyaata malee fedhii nyaataa hin bitu. Maallaqni qoricha malee fayyaa hin bitu. Maallaqni hordoftoota malee hiriyoota dhugaa hin bitu. Maallaqni hojjettoota malee amanamtoota hin bitu. 17ffaa fi qabxeen isiin dhumaa, namoonni hedduun abdii fuula duraaf qaban abjootanii yeroo gammachuu abdiidhaan eeggatu. Garuu guyyaan har'aa guyyaa hundumarraa guyyaa addaati. Sababni isaa guyyaan har'aa harka kee keessa galtee jirti. Kana jechuun ati carra qabeessa jedhamuun kee guyyaadhuma har'a keessa jirtu kana ga'uu keeti. Guyyaa borii gahuu Rabbitu beeka. Qabxii 16 hafe isin hiikkadhaa. Galatoomaa.